Balaa maa biraatii, mirqaana caatii, shamara waliin ciisuu, Rabbiin dallansiisuu, haqa namaa fudhatuu, ibiddaan gubatuu, Rabbi nu haa diduu. Gaangee dhaltuu, gooddanyaa gantuu, bishaan gaaraa, mootummaa faaraa, janaajjanaa silkii, mana shirkii, Rabbi nu haa diduu. Ajjeesii darbii, gabbara arsii, lapheen nama bu'uu, osoo hin fuudhin du'uu, qormaatamanii kufuu, sargii haadhaa dhufuu, Rabbi nu haa diduu. Oduu babbareedaa natu isinii fidaa like fi follow arkimaa sin didaa. Rakkatanii karaarra dhaabbatu dullattii fuudhanii waliin saalfatu Rabbi nu haa didu. Dhuganii sakkaruu Sheek Huseen gabbaru Rabbi nu haa didu. Maraatanii fiiguu bultii ufii diiguu Rabbi nu haa didu. Fuudhanii gadhiisuu qophaa ufii ciisuu Rabbi nu haa didu. Halkan guutuu ciisuu salaata subii dhiisuu Rabbi nu haa didu. Sheekan na abaaree wajjadhee kasaaree Rabbi nu haa didu. Oduun keenya ganaa borus itti fufaa dhiifama naa godhaa xiqqoo wayii dhuuffaa. Maqaa kiyya feenaan gabaabaa kirribbaa nama fooloon goone argamasa jibbaa. Yoo dhugaan na beektan biyyi kiyya eessaa laayikii fi fooloo daddafaaf barreessa. Marqa Arsii quufuu soddaa bira dhuufuu Rabbi nu haa didu. Bexela Baalee nyaachuu nooyee jaraa baachuu Rabbi nu haa didu. Jimaa Harargee qama'uu ufumaan dhama'uu Rabbi nu haa didu. Buddeena Shawaa nyaachuu rakkatanii maraachuu Rabbi nu haa didu. Ardaan si abaaruu haati sitti aaruu Rabbi nu haa didu. Dhugaa Oromoo dabsuu dhahanii si cabsuu Rabbi nu haa didu. Kun miidiyaa Injiziiraa yoo kana na laaltan shamara moo dhiira? Jaartii kijibduu ijoollee si dhibduu Rabbi nu haa didu. Sangaa margan dheenne gowwaa Rabbi hin beeyne Rabbi nu haa didu. Dhiitichoo gaangee ibidda qaanqee Rabbi nu haa didu. Bineessa boollaa inaaftuu ollaa Rabbi nu haa didu. Bubbee bonaa mana onaa Rabbi nu haa didu. Biyya ofii gadhiisuu barandaarra ciisuu Rabbi nu haa didu. Janajananii dhiisuu boru jahannam ciisuu Rabbi nu haa didu. Kun miidiyaa gingilchaa bakkuma jirtanii galata Rabbi galchaa. Maqaa kiyya feenaan gurbattii shukkaaree warra fooloon goonee baay'ee itti aaree. Akkam oltan kabajamtootaa fi daawwattoota keenna oduu du'aayii gurraan isin geenna. Shamaran qaraan eta irribaan kaan eta warraan dhaadattu ta birrii jaalattu Rabbi nu haa didu. Ajaa shintibeetii hidhaa firdibeetii aarsuu sigaaraa rakkoo karaa baaraa Rabbi nu haa didu. Diina qe'ee fixu soddaa gicha dhiisee gara golaa lixu mootummaan wal dhabuu fuudhanii durbummaa dhabuu Rabbi nu haa didu. Dhugaa Rabbii dabsuu sheekkota arrabsuu birrii caatif fixee fuudhee biyyaa lixee Rabbi nu haa didu. Ani maqaan kiyya Tasfaayee Ingiduu viidiyoo tana laayikii godhaa akka oduu biraa isinii fidu. Dhukkubsatanii siree irra ciisuu, shufeerri rafee marii gadhiisuu, caammaan nama qabuu, nageenya biyyaa dhabuu, hujii ijaarsaa, abaarsa jaarsaa Rabbi nu haa didu. Balleessaa daljeessaa, caba kubbaa keessaa, shamarri biyyaa lixuu, umrii ofirraa fixuu, qansiraa baalee, lola salaalee Rabbi nu haa didu. Ani takka bulee ijji lama na bultee jette jaartiin dhufte. Oduu babbareedaa natu isinii fidaa laayikii gochuu harkimaa isin didaa. Baajaajii bituu shamaraan fixuu suuqii banatuu dharumaan kakatuu sareen nama nyaatuu jaalalaan maraatuu Rabbi nu haa diduu. Itoophiyaa dhaladhee gaafuma san salphadhee mee natti himaa homaan argadhee. Yookaanii gibiraa yookaanii gidiraa mana qabullee na jalaa diiganii barandaarra jira. Daasbooraa na fuudha tama biyya alaa qaamuma kanallee ta'uu xiqqoo waa dabalaa. Diraamaaf walaloo natu isinii dhufaa fooloo godhuu isinitti fufaa. Dhaamsa Lukkoolee. Ayyaanni waggaa waggaan yoo dhufu biyyaaf gammachuu yoo ta'u nuuf ammoo gadda jette lukkooleen. Osoo kaanee hiriira baanee malee gariin albee nutti qaru gariin ammoo ilkaan nutti qaru jechuudhaan lukkooleen dhaamsa isaanii dhaammatan. Keessaayyuu ayyaanni qaammee fira keenya odoo hin taane diina keenya jechuun lukkooleen dhaamsaanii dabarfatan. Kanaafuu tokko taanee lukkooleen Habashaa hanga Faranjiitti albeen akka nurraa dhaabbatuuf osoo hiriira baanee jechuudhaan lukkooleen dhaamsa isaanii dabarfatan. Inumaayyuu ayyaana qaammee irratti ammoo lukkoolee kumaa qixilli lubbuun darba waan ta'eef ammoo nurraa dhaabbachuu akka qabu gareen lukkoolee kamiitu hiriira ba'uu qabna jechuudhaan lukkooleen dhaamsa isaanii dabarfatan. Kan odeeffanne biiroo lukkooleetirraati.